Ergi jedhan. في أفناء الأمصار. Moggoowwan gandoowwanii keeysa. يقاتلون المشركين. Haala mushrikaan lolaniin. فأسلم الهرمزان. Hormuzaan namichi jedhan tokko ni amane jedhan. فقال: Duuba Umar ni jeen: إني مستشيرك في مغازي هذه. Ani lola kiyya kana keessa sittiin mari'adhaa jeen jechuudha. فقال: نعم. Nan mari'adhu jeen. مثلها ومثل من فيها. Fakkiin gandatti itti duuluu deemtuutii fi fakkiin nama isii keessa jiru من الناس. Namarraa ala ta'een. من عدو المسلمين. Aduwwii islaamaarraa ala ta'aniin. مثل طائر. Fakkii waan bararuuti jeen. له رأس. Isaaf mataan kan taate. وله جناحان. Goblaan lameen kan isaaf taate. وله رجلان. Miilli lameenis kan isiif ta'e. فإن كسر أحد الجناحين. Yoo tokkoon goblaa lameenii cabe. نهضت الرجلان. Miila lameenii lafaa haatii jeen. بجناح. Nahadin rijlaani miilli lameen lafaa haati jeen goblaa kaaniin. والرأس. Mataa kaaniin mataadhaan jechuudha. Goblaadhaa fi mataan lafaa haatii jeen. فإن كسر الجناح Yoo الآخر. goblaan kaan cabees. نهضت الرجلان والرأس. Miilaa fi mataan lafaa haa jeen. فإن شدخ الرأس. Yoommoo mataan cabaqame. ذهبت الرجلان. Miillinis dhabame jeen. والجناحان. Goblaan lameenis dhabame jeen. والرأس. Mataanis dhabame jeen. فالرأس كسرى. Duuba mataan Kisraa. والجناح قيصر. Jana goblaan kaan Qeeysarii. والجناح الآخر فارس. Kaan Faarisii. فمر المسلمين. Ati islaamaa ajajiiji. فلينفروا إلى كسرى. Gama Kisraa deemanii. فندب عمر رضي الله عنه. Akkasii Umar duuba lallabe jedhan. جماعة من الناس. Kana daba yaame jechu. Jamaa namarraa ta'e. واستعمل عليهم. Isaan irra shuume. النعمان بن مقرن. Nu'maan bin Muqarrin kan jedhan. حتى إذا كانوا بأرض العدو. Ogguudha biyya aduwwii sunitti ta'an. خرج عليهم عامل كسرى. Mootichi Kisraatti gabbee jedhan. في 40,000. Nama 40,000 qabatee. فقام ترجمان. Simaa baluun ni dhaabbate. فقال: Duuba ni jee. ليكلمني رجل منكم. Namni tokko isin irraa ta'e ana dubbisuu je. فقال المغيرة: Ogguusi Mukiiraan je. سل عما شئت. Waan feete irraa gaafadhu je. فقال: ما أنتم؟ Isin maali je. قال: نحن ناس من العرب. Nuti uummata Araba irraa ta'e je. كنا في شقاء شديد. Duuba hongoo jabduu keessa taanee je. وبلاء شديد. Bokkora jabaa keessa taanee je. نمس الجلد والنوى. Namni sul jilda kalloofa nyaanna je. Walla waa qillee timiraafaa beelarraa. من الجوع. Beelarraa. ونلبس الوبر. Buukii gaalaa uffanna je. والشعر. Rifeensa hoolaafaa. ونعبد الشجر والحجر. Mukaa dhaka gabbarraa je. فبينما نحن كذلك. Akkasuma nuti akkasi jirruuti. إذ بعث رب السماوات Rabbiin والأرضين. samii fi dachii uume ergee je. تعالى ذكره. Dubbiin isaa ol taate. وجلت عزمته. Guddinni isaa qulqullaa'e. إلينا. Nutti. نبيا من أنفسنا. Nabiyyii nurraa ta'e. نعرف أباه وأمه. Haadha abbaa isaa beeynu. فأمرنا نبينا. Nabiyyii keenya suniin nu ajajee je. رسول ربنا صلى الله عليه وسلم. Ergaa rabbii keenyaa kan ta'e. أن نقاتلكم. Isiniin lolutti. حتى تعبدوا الله وحده. Hanga rabbi bichaa gabbartanitti. أو تؤدوا الجزية. Takkaa'u gibira kannitanitti. وأخبرنا نبينا. Duuba nabiyyiin keenya nuuf odeessee je. عن رسالة Ergaa ربنا. rabbiin keenya isaan ergerraa. أنه من قتل منا. Shaaniin namichi nurraa ajjeefame. صار إلى الجنة. Jannata seenaa. في نعيم. Qananiidha. لم ير مثله قط. Qananiin akkasii takkaan argamin keessa. ومن بقي منا. Namni nurraa hafe immoo. ملك Morma رقابكم. keessan ni mallakaa jeen jechuudha. فقال النعمان: Ogguusi Nuumaan jee. ربما أشهدك الله Mukiiraan مثلها. kun machaa'ee lola barbaannaan takkee rabbiin si fidee jee. مثلها. Lola akka irraa kana. مع Si geessee jee. النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyiidhaa wajjin. فلم يندمك. Waysi sheeneysee jee. ولم يخزك. Waysi xiqqeeysee jee. ولكني شهدت القتال مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ana immoo lola rasuula wajjin nin dhaqee jee. كان. Rasuulli rabbii ni ta'ee jee. إذا لم يقاتل في أول النهار. Ogguudha ganama lolin. انتظر. Lola booda ansaa jee. حتى تهب الأرواح. Hanga qilleensi asrii bubbisutti. وتحضر الصلوات. Salaanni geessutti. عن أبي حميد السعدي رضي الله عنه قال: غزونا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Aya. تبوك. Tabuuk biyya jedhan. وأهدى ملك أيلة Mooticha ilaani erge jedhan. للنبي صلى الله عليه وسلم Nabiyyiidhaaf. بغلة بيضاء Gaangee adii. وكساه بردا Nabiyyiin huccuu takka uwwise jedhan. وكتب له ببحرهم. Biyyi matee isan taa'ee akkasii waraqaa katabeefi jedhan. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال Nabiyyiin akka jedhan. من قتل معاهدا Namni nama addiin taa'u ajjeese. لم يرح راهية الجنة Shurufkaa jannataan suufu jallala. وإن ريحها Haala shurufkaan isiidha. يوجد من مسيرة 40 عاما. Amna mata 40 irraa argamtuun jedhan. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لما فتحت خيبر Khaybara oguma cabsamtee. أهديت للنبي صلى الله عليه وسلم Nabiyyiif ergamte jedhan. شاة فيها سم. Reettiin takka tasummiin keessa jirti. فقال النبي صلى الله عليه وسلم Nabiyyiin rabbiin jedhan. اجمعوا لي من كان Nama هاهنا as jiru cufa naa walii qabaa jedhan. من يهودا. Yahudaarraa. فجمعوا له. Isaaf walii qabaman. فقال Duuba nabiyyiin ni jedhaniin. إني سائلكم عن شيء Awwa irraan isin gaafadha. فهل أنتم صادقي عنه؟ Waan sun irraa dhugaa naa himtaniihi jedhe. فقالوا نعم. Ee jedhaniin. فقال لهم Duuba nabiyyiin ni jedhaniin. من أبوكم؟ Abbaan keessan eenyu jedhe. قالوا فلان. Abalu jedhaniin. فقال كذبتم. Kijibdan jedhen. بل أبوكم فلان. Abbaan keessan abalu. قالوا صدقت. Dhuga dubbatte jedhaniin. قال فهل أنتم صادقي عن Ammaas شيء dhugaa naa himtanii waan takka irraa jedhe. إن سألت عنه؟ Yoon irraa isin gaafadhe. فقالوا نعم يا أبا القاسم. Ee siif himna jedhaniin. وإن كذبناك Yoo kijibnees وإن كذبنا عرفت kijiba كذبنا keenya ni beeyte jedhaniin. كما عرفت في Akkuma أبينا. abbaa keenya keessa beeytetti. فقال لهم Duuba nabiyyiin ni jedhaniin. من أهل النار؟ Warri ibiddaa eenyu jedhaniin. قالوا نكون فيها يسيرا Nuti zamana xiqqaa keessa taana. ثم تخلفونا فيها. Eeganaa isin islaamaan nurraa bakka bu'aa jedhaniin. فقال النبي صلى الله عليه وسلم Nabiyyiin rabbiin jedhaniin. اخسأوا فيها Ibidda keessa fagaadhaa jedhaniin. والله لا نخلفكم فيها Nuti أبدا. rabbiin kafanne isin irraa khaliifaan taanu jedhaniin. ثم قال Eeganaa nabiyyiin ni jedhan. هل أنتم صادقي عن شيء إن Waan takka سألتكم irraa ammaas yoon عنه؟ si gaafa dhugaa naa himtanii jedhan. فقالوا نعم يا أبا القاسم. Ee siif himna jedhaniin. قال هل جعلتم في هذه الشاة Reettii tana سما؟ keessa summii gootanii jedhe. قالوا نعم. Ee gooda jedhaniin. قال ما حملكم على Godhuu ذلك؟ sun irra maaltu isin kaasee jedhe. قالوا Duuba ni jedhaniin. أردنا Ni feene jedhaniin. إن كنت كاذبا Yoo nama kijibaan deemu taate نستريح sirraa hafuura baafachuu وإن كنت نبيا yoo kana biyyii taatu taate لم يضرك. humaa isin gootu jedhaniin. عن سهل بن أبي هسمة رضي الله عنه قال آية. انطلق عبد الله بن سالم ومحيصة بن مسعود بن زيد إلى خيبر آية. وهي يومئذ صلح فتفرقا فأتى محيصة إلى عبد الله بن سالم وهو يتشحت في دمه Haala dhiiga isaa keessa gangalatuun قتيلا ajjeefamee فدفنه. ni awwaale. ثم قدم المدينة. Madiinaa dhufe. فانطلقوا عبد الرحمن بن سالم ومحيصة وهويسة ابن مسعود آية. إلى النبي صلى الله عليه وسلم. آية. فذهب عبد الرحمن يتكلم فقال كبر كبر وهو أحدث القوم فسكت فتكلما. آية. فقال تحلفون وتستحقون دم قاتلكم أو صاحبكم؟ قالوا وكيف نحلف ولم نشهد ولم نرى؟ آية. قال فتبرئكم يهود Yahudaan isin qulqulleessituu jee. ب50. Nam 50 kakateen wal ajjeefne jedhaniin. فقالوا Duuba ni jedhan jarri. كيف نأخذ أيمان قوم Akkamitti كفار؟ kakuu kaafiraa qeeballaa jedhaniin. فعقله النبي صلى الله عليه وسلم من عنده. Akkasuma nabiyyiin gumaa biraa kannee jedhan. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم Nabiyyiin سحر falaanfallitti godhame jedhe. حتى كان يخيل Hanga إليه nabiyyiin fakkeeffamutti أنه صنع شيئا waa dalageen ولم يصنعه. kan dalagin lala. عن أوف بن مالك رضي الله عنه قال آية. أتيت النبي صلى الله عليه وسلم Nabiyyittiin dhufee في غزوة تبوك jira Tabuuk keessatti وهو في قبة من أدم. haala sharaa qalloo raate tokko keessa jiruun فقال duuba naan jeje. عدد 6 بين يدي الساعة. Mee waa fuuldura qiyaamaatti jirtu lakkaa'ii naan jeje. موتي Takka du'atiyya jeje. ثم فتح بيت المقدس. Eegasii cabsamuu Beeytal Maqdisii jeje. ثم موتان Eeganaa du'a takka jeje. يأخذ فيكم Kan isin keessa seentu كقعاس الغنم. akka farronqooreedha. ثم استفادة المال. Eeganaa heddummaachuu horiiti jeje. حتى يعطى الرجل 100 دينار. Hanga namni tokko diinaara 100 kannamee فيزل ساخطا. dallanaa tahee oolu takkatti hanga meeqanaa kan tan jeelala. ثم فتنة. Maallaqni kun rakishee lala. Summa fitnatun eeganaa fitinaa takka jiji. لا يبقى بيت من العرب Manni araba irraa ta'e kanafne إلا دخلته. Yoo seente malee fitinaan sun. ثم هدنة Eeganaa araara tokko jiji. تكون بينكم وبين بني Jidduu الأصفر keessanii fi jidduu warra bani asfari kan argamtu. فيغدرون Aaddiin sun isinit diigan jeji. فيأتونكم Isinit dhufan jeji. تحت 80 غاية. Baandiraa 80 jalatti. تحت كل غاية 12,000. Baandiraa takka jala namni 12,000 kan jiru. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كيف بكم Mee kam taatan jejan إذا لم Abu تجتبوا دينارا ولا درهما؟ Ogguudha diinaaraa dirama tokko fuudhuu dadhabdan. فقيل له Isaan jaame. وكيف ترى ذلك كائنا يا أبا هريرة؟ Akkamitti taatee ati beeytaa janin. قال Abu Hurairaan akka jejan. إي والذي نفسي أبي هريرة بيده Rabbii lubbuun Abu Hurairaa harka isaa jidduun kakadhe. عن قول الصادق المصدوق. Jecha nabiyyi irraa hin beekaa jejan. قالوا عم ذلك؟ Duuba gaafni sun gaafa kami janin. قال Abu Hurairaan ni je. تنتهك ذمة الله Aaddiin rabbii diigama je. وذمة رسوله صلى الله عليه وسلم. Aaddii rasuulaa diigama je. فيشد الله قلوب أهل الذمة. Akkasin rabbiin qalbii ormaa addiin buluu kana jabeessaa je. فيمنعون ما في Waan harka isaanii أيديهم. keessa jira isin dhorkatan je. عن عبد الله وأنس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال Aya. لكل غادر لواء يوم Baandiraatti ija القيامة. guyyaa qiyaamaa. قال أحدهما ينصب. Tokkoon isaan lameen dhaabamti je. وقال الآخر Kaan ammoo يرى يوم ni القيامة argamti. يعرف به. Saniin beekamaa je. كتاب بديع الخلق. Achirra bullaa.